Maraadhu namana. Maraadhuu si gorsee maamataa jabaattaa? Maraadhuu si gorsee diddee dhukkubsatta? Maraadhu namanaa yoos fooyyee argatta. Dafqa xuruurfatta, akka gugee kaatta, harka bulee nyaatta, bayyaan nadha seeta, ofumaa dhamaata. Maraadhu namanaa, maraatte fooyyofta. Inni fayyaa bule godoo taa'ee mugaa, kan maraate garuu olii gadi fiiga, ofis nagaa lagee kaanis nagaa lagaa, kaleessa cirracha har'a warqee haga. Ammatuu maraatte daangaa murtee nyaachuu, fedhe waaqaa wajjin icciitii hirmaachuu, haadha margoo hattee bobaa keetti baachuu, urjii fottoksitee sanyoof kennaa laachuu, eenyutu si dhowwaa? Lakkiin ta'in gowwaa? Ammatuu maraatte mataan si dhukkubnaan kaantu sii bowwaa, garaan si ciniinnaan kaantu siif albaa, yeroo ati gaggabdu isa kaantu sii du'a, maraadhu namana lakkiin ta'in gowwaa. Ammatuu maraatte ammatuma taatee maroo maraatticha, sukkaara facaastee sukkaara haammachaa, sukkaara hammaartee sukkaara siphachaa, akka abbayyaa biiftuu akka namichichaa, yoo hadhoofte maali akka baala eebichaa, dhibee kee fooyyofta argattee qoricha. Maraadhu namana fayyaan ta'in lakkii, addaan babee itti lallabii mammaaki, qaqaadhaaf raacitii hamma waliin maki, galma waaqaa seeni caraanii alaaki, seexana faarsiiti malee gaammoo yakki, rifatee haa utaalu qeesiin akka tafkii. Barutuu maraatte dacheen hin dhuunfatta, waaqayyo harma hoota, seera hundaa ol taata, safuu ijatti tufta, feete seera tufta, feete cirtee gatte, alanfattee tufta, addaan babayeetti feete raajii himta, feete bulgaafatta, barumtuus hin daangessu akka harreef booyyee, akka haadha sonkoroo akka akkoo manooyyee, hooda maddaa ooltee hooda maddaa bulta guyyaa guyyuu guyyee. Ammatuu maraatte qilleensi inni baddaa, qilleensi gammoojjii, qilleensi gubbaa tulluu, qilleensi dachaa bajjii waa'ee kee bubbisa. Warri beedee keetii kan sitti firoome maqaa kee ol kaasa. Warri argaa kee jibbu, warri badii kee sirbu, cubbuu kee asaasa. Malee kaan siif gaddee imimmaan lolaasa. Seexanaa wal beektu arraba sitti baasa. Maraadhu namanaa, maraadhu maal abbaasa. Ammatuu maraatte eeyyama kee malee dhiyeeyyuun bari'u. Hin qorru hin dhaamutu aduun beenni'u. Eeyyama kee malee bar hin qilleensa'u, eeyyama kee malee huurriin hin socho'u, eeyyama kee malee bar urjiin hin iftu, baatiin hin goobantu, eeyyama kee malee niitiin abbaa warraatti bar hin bargaanfattu. Ammatuu maraatte haati manaa keeyyuu ciroof raafuutiin bar bokokaan bultu, maraadhu namana nyaata dhaangaa quuftu, maraadhu namana wuskii taabbuqqattu, akka warra kaanii shittoo dhuufaa bultu. Ammatuu maraatte giiftiifaa soqolte, ammatuu maraatte gooftaayyuu kabalte, intala isaaniiyyuu buttee baduu yaalte, namoo malagattee jinnii wayii taate, ebdanawu zamanaay maali yoo jedhamte. Ammatuu maraatte kan jaallatte muudda, kan jibbite faalta, yoo feete immoo saadda, yoo feete fanniste, yoo barbaadde reebda, akka fedha keeti, yoo barbaadde rafta, yoo barbaadde muudda, barbaadde ni ijaarta, yoo barbaadde ni diigda, maraadhu namana maaf na jalaa didda. Barutuu maraatte kan hawwite hundaa battaluma argatta, kan jaallatte muudda, kan jibbite faalta, qabeenya hortee hin qabne hammaartee tamsaasta, feete maqaa waaqaa dhoofta yookaan dha'uu dhiista, dha'uusaa lagatta yookaan saba ajjeesuudhaaf dura waaqa ajjeesta, yookaan aangoo abjuu kanaaf galata kee jetta. Rarra'aaf maxxanaa hundaaf kennuu saafuu, akkattiin wal horee lammiin akka fufu, gararraaf gajjallaa uraa uumuu saafuu, gubbasii deeffachaa goodaadha akka dhuufu, Jettee oguma isaa jecha maraadhu namana maalumaaf fajajjaa. Zalaalam Abarraa Tasfaa, Guraandhala 2 bara 2018, Helsinkii, Fiinlaand.